Ashama harka fuunee kabajamtoota hordoftoota maamiltoota chaanaala YouTube Isaaq Ibraahim nageenyi koo kan jaalalaa fi kan kabajaa bakka jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Har'allee viidiyoo baay'ee barbaachiftuu fi hedduu isin fayyadedha yaada takka haala taabneelitti hojjennu yookaan immoo haala channel art yookiin baanariitti hojjennuun isinitti agarsiisa jechaadha. Kanaaf viidiyoo tana hanga dhumaa daawwadhaa waan isiniif hin galle yoo jiraate gaafii na gaafadhaa. Qaruu calqaban namoonni chaanaala koo haaraa taatan subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa maatiin nuuf ta'an afeeraa kooti jechuudha. Kanaaf amma kallattumaan gara barnootaatti isin dabarsaa hanga dhumaa daawwadhaa. Hayyeekaa amma kallattumaan barnootaatti dabalee isinitti agarsiisa. Kanaaf jalqaba appilikeeshinii Pixel Lab jedhamu kana qabaachuu qabdanii. Pixel Lab kana Telegram kan koo irraa buufachuu dandeessan jechaadha. Achi booda saayizii isaa filattanii saayizii isaa kan baanariidha jechuudha. 1855 fi akkasuma weedzii isaa jechuudha. 423 gootanii weedzii isaa xiqqeessanii haala kanaan filattan jechaadha. Achi booda saayizii akkasuma yookiin sheeppii bakka mallattoo eda'uu kana pilaasii kana aayikanii pilaasii san tuttanii jechuudha sheeppii filattanii. Achi booda haala kanaan bal'istanii guutuu isaa waliin geessan jechaadha. Amma kalarii isaa ni jijjiirtanii isa kana yoo barbaadan kalar kan jedhu filattanii jechaadha. Kan barbaadan diimaa, gurraacha, adii, bilaakii akkasuma reedii, giriin gochuu dandeessan jechaadha kan barbaadan. Ammallee aayikanii fi yookiin immoo sheeppii filattanii geengoo yookiin immoo sarkil jechaadha. Sarkil erga filattanii haala kanaan erga tuqxan booda jechaadha raayit gootaniiti. Opsiitii ka jedhu kana bira dhaqxan jechuudha. Ni hir'istanii hanga ni xiqqaatutti opacity isaa kana hanga akka bifa daalachaatti deebi'utti ni xiqqeessitan jechaadha. San booda kooppii godhattanii isuma kana iddoon kooppii jedhu ni jira. Achi booda isa kooppii gootan kana saayizii isaa xixiqqeessanii isa calqabaa san irratti galchitan jechaadha. As gubbaatti galchaa deemtanii. Achi booda poozishinii isaa jechaadha. Rilaatiif poozishinii isaa tuqxanii ka oliif ka gadii kana jechaadha. Poozishinii isaa ni filattan jechaadha. Haala kanaan xixiqqeessanii hunda isaa asirra galchitan jechaadha. Xixiqqeessanii hanga 4 yookiin 5 gootanii 4 gahaadha. Haala kanaan as bira gootan jechaadha. Erga kana xumurtanii raayit gootanii as keessaa baatan jechuudha. Erga rilaatiif poozishinii isaa erga filattan jechaadha. Amma duubatti deebitan yeroo tokko teksቸር ka jedhu filattanii. Tekscheriin kun gara gaalarii keessanii yookiin gara faayilii keessanii piikcharii keessanii isin filata jechuudha. Piikcharii baanarii irra kaayachuun barbaadan san kan suura keessanii yookiin kan loogoo keessanii gaalarii keessan keessa seentanii barbaadanii filattanii irra kaayattan jechaadha. Anamma isa kana filadhuuti mee. Erga isa kana filadhee crop godhaan xiqqeessa iddoo barbaade san fuula sana barbaade jechaadha. Asirran kaawwadhaa jecha. Askirra kaawwadhee erga raayit godhee jechaadha. Amma opacity bira dhaqee haala kanaan dhibbarran kaahaa jechaadha. Akkasitti qulqulleessa jechuu opacity isaa san jechaadha. Ammallee mallattoo dhuma pilaasii kana tuqee jechuudha. Poozishinii filachuu ni danda'a. Poozishinii kana irratti poozishinii isaa jalqabanii filattan achi booda sheeppii filattan jechaadha. Sheeppii kana haala kanaan filattanii isa kana jechaadha. Isa rektaangal ta'e kana filattanii achi booda raadiyeesii isaa 42 irra gootanii yookiin 40 yookiin 45 naannoo sana gootan jechaadha. Haala kanaan teessiftanii amma achi boodas dhuftanii walitti hiitan jala kana tuqxanii jechuudha. Kunoo isa kanniin walitti hiitanii bakkaan amma tuquu kana tuqxanii jechaadha jala kana. Achi booda konfirmeettaniini walitti hidhameera jechaadha. Amma inni calqabaa arfan sun walitti hidhameera. Amma isa kana ni filattanii sadarkaa lammaffaarra keessan jecha. Lammaffaarra ni keessanii isa dhumarra filattan kana. Achi booda bakka calqabaa sanitti deebitanii jechuudha. Shadow ka jedhu ni filattan jechaadha. Kunoo enable shadow kana enable gootanii haala kanaan isinii dhufa. Erga enable gootan amma as biratti maqaa chaanala keessanii yookiin maqaa keessan as gubbaa irratti barreessitan jechaadha. Mallattoo plus tana tuqxanii jechuudha. Ni barreessitanii yoo barbaadan. Kunoo tekstii as biran ni barreessitanii mee fakkeenyaafan Isaaq Ibraahim jedhee chaanala kan kootiif haa moggaasu jechuudha.
your name dha. Amma your name maqaa keessan as biratti galchitan jechaadha. Yoo barbaade ani kan Isaaq Ibrahim jechuu danda'a. Achi booda saayizii isaa kana ni bal'ifadha. Kalarii isaa ni filadha jechaadha. Kalarii isaa jala kana akkana siqee jechuudha. Kan barbaade filadha. Haala kanaan jecha kalarii isaa ni filadha. Ni barreessa. Lachiifu kalarii gargarii yoo barbaadan gochuu dandeessan homaa rakkina hin qabu jechuudha. Okay. Amma foontii isaa filattanii foontii hedduutu jira as keessa. Foontii hanga 20 jechaadha. Isin my foontii kan jedhu maybe yoo barbaadan download gochuu dandeessanii. Haala kanaan foontii baay'ee miidhagaa ta'e kan barbaadan keessaa filattanii as bira kaayyattan jechaadha. As biratti maqaa keessanii kan barreessitan baanarii baay'ee miidhagaa ta'e chaanala keessaniifis namoonni subscribe fi view akka argattaniif jechaadha. Baanarii keessanii fi akkasuma profile picturein kan chaanala keessanii baay'ee miidhagaa ta'uu qaba. Achi booda malee shape filattan jechuudha. Opacity bira deemtan amma filattanii baay'ee opacity isaa san akka calqaba isinitti argisiisan zeerootti deebistanii yookiin immoo hin hir'istan jechuu zeeroos gochuu baattan zeeroo yoo ta'e mul'atu waan ta'eef ni hir'istanii hedduu takka baay'istanii ni hir'istanii achi booda kooppii ni godhattan jechaa yoo barbaaddan kooppii gootanii caafii irra jechaadha ni kaayyattan jechaadha akka inni isinii bareeduuf sissiqsitanii bakka tokkoo fi bakka tokkorraa akka bakka biraatti akka babbareedu mimmiidhaguuf kaayyattan jechaadha. Achi booda amma teekstii barreessitanii mallattoo tuqaa jechuudha. Dootii kana ni barreessitanii. Haala kanaan dootii kana ni barreessitanii saayizii isaa akkasuma ispeesingii isaa bakka inni ittiin addaan babal'atu ni barreessitu jechuudha. Ispeesii akkanatti haala itti addaan bal'atu. Kun gara oliititti kun gara gadiitti jechuudha. Ispeesingii kana haala kanaan jechaadha babal'ifattanii kooppii godhattanii jechaadha. Kanas akkuma duraa sana kooppii godhattanii kaawwattu jechuudha. Iddoo garagaraa kaayyattan jechaadha. Kunoo haala kanaan amma gaalarii keessan keessa seentanii sooshaal miidiyaa filattanii daawunlood kan godhattan. Kana daawunlood godhattanii Google irraa jechaadha. Sooshaal miidiyaa PNG photos jettanii yookiin immoo sooshaal miidiyaa PNG jettanii qofoo barreeffatan isiniif dhufa haala kanaan. Amma kana irraa balleessitan jechuudha. Erase color ka jedhu bira dhaqxanii irraa balleessitanii amma immoo kalarii yookiin strookii ni filattanii kan barbaadan filattu erga daawunlood godhatanii gaalarii keessan keessa seentanii bakka ida'uu san dhaqxanii isa kana filattan booda erase color erga jettan booda kana halluu isaa akkasuma strookii isaa kan caafii isaa irra taa'u ni filattan jechaadha. Kunoo kan barbaadan kalarii barbaadan strook yookiin immoo color kan jedhu filachuudhaan kan barbaadan irra kaayyattan jechaadha. Saayizii isaa yoo barbaadan ni guddistanii yoo barbaadan ni xiqqeessitan akka barbaadan jechaadha. Amma as biratti teekstii barreeffattanii follow me on this social media jettanii yookiin immoo follow me on jettanii social mediaawwan kana gubbaa kaayyattan jechaadha. Isa kaanii barreessitanii kalarii isaas filachuu dandeessanii foontii isaa filachuu dandeessanii saayizii isaa filachuu dandeessanii barreeffama isaa filachuu dandeessan jechaadha. Isa kana foontii isaa foontii baay'ee miidhagaa ta'e ni filattanii jechaadha. Haala kanaan irra kaayattanii kan barbaadan isin kan isiniif mijatu irra kaayattu jechuudha. Haala kanaan sirreeffattanii as gubbaa ni keessanii. Achi booda istaayilii isaanii filattanii istaayilii isaa kana xuxxanii filattan jechaadha. Achi booda isa kana gaalarii keessatti altiraadhaan seef godhattan jechaadha. Xumureeraa kana fakkaataa galatooma.